Nama jirti ba? Akkan si jibbuutti Ni si jirti jaalanne akkan si dhiisutti sin argine ati naafadha. jaalatti amma jirti gaanuma Akkan si ati isaa jibbuutti saayii sin bakka jirtu qofa hin jaalanne jahanne akkan amma si nuun dhiisutti hojjeti sin argine hin ta'u wanti ati naafadha. Taata jaartii wayii qabda ba? jaartiin qabu laa jaartiin qabu jaartiin Akkan si dhiisutti hiyyasuun akkana itti himtee beeka wajjirri kira wal jaalachuu jira nama tokkotti hin himini naaf nu hanqa kana malee tokko ati fireentii siif hin barbaada nama laappara akkanaatiin siif bituu ta'a deema ammati konkoon oofiti Fireendi ni qabaa? fireentiin qabu kan lafa jiru siif bitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bakka jirtan nageenya keenya bam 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 lubbuu godhee isin haa dhaqqabu akkam jirtee paarti siriirra jirra ijoollee teenya kun qaalee shamarran miidhagaa babbareedoo kana dhiyoo sana dallaallee fuudhee qabee magaalaa sanaa keessatti gartee rakkoo adda addaatiin hanga humnaan gartee walitti dhahine mootummaa fudhannee harkaa baafnu waliin jirra. Isinillee nu daawwachaa turtanii karaa kaaniin ammoo liinkii dachee tuubii irratti hordofaa turtanii galatooma hundi keessanuu. Nutilleen chaanalii keenya haaraa sabalootuuf isa jiru sabiskiraayib godhaa itti muddaan isin hin jaa. Kun ijoolleen teenyalleen salaamtaa gaafadhaame. Bakka gaafadhaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asham almaan Oromoo nageenya keenya bakka jirtanitti bul isin haa godhu. Egaa kun ijoolleen teenya maashaallah salaamtaa isin gaafattee jirti. Warreen salaama gaafata. Aniin kunis gaafata jaaladhe. Jaartiin qabu ni beekta kan jaartiin qabne. Namni jaartii qabu gaafuma halkanii guyyaa gaafsan akkasuma nama jala dhaabbatee nama baasa. Jaartii takka hin qabu. Takka sodaatini hanga lubbuun jiru hankeetiin siin jamee ati of yaada garaa keetii kan sirrii natti ijoollee nu bira hin jirtu. Ni beeka ka jodan isin dara jiraattee rakkoodha gammaa akkasanii beekta. Jaartiin diyyaa jaartiin qabu jaartiin diyya sun Tana waan amanummoo. akkamitti nama nime akkana itti gaa'edalaan tun yeroo hundaa'uu gaa isin ni beeytaniif xiqqee shakkii nama qabdii shakkii takka hin qabaatini maaliif kun hordoftoonni kiyyaasna biyya kanaan warreen dur na hordofaa ture karaa yuutuubaatiin ta'uu baattus tiktookii karaa gartee teelegiraamaa akkasumas gartee instagiraamaa fi feesbuukaan hiriyoonni kiyya hedduudha kan na beeku jechuudha. Isaanii koomantii jalni kaan jechuun waan jaartii qabadha jaartii qaba. Kanaafuu takka hin shakkiniin jaartiin qabu jaartiin xiyyeessuma tahee garee ta waliin jireenya kee haalli biyya tanaa beekaman fakkeenyaaf jaarsaaf jaartiin yoo walitti hidhamanii gartee waan dalagatan walitti fidatan jireenya bareedaa gara fuulduraatti illee ilmoo isaaniitiif illee waa oolchuu danda'anii as keessatti amma fakkeenyaaf anis atiis hoo adda addaan kophaa daleen wanni takka wanni fayyaduu hin jirtu. Kanaafuu an bareedduu akka ta'etti tan harkadhee morma kana itti na muramaan jiru morma kana ati hoo gama ta'eeti. Gama fayyaanee anis deemumaan qaba gaayoo jaartii faa qabaatti jennee sodaalle malee. Halkan illee akkatti dandeenya darmaa keessa na baasee deemuutiin jiran egaa akkas ta'an alhamdulillah garuu hanqummaa kanatti himati guyyaan sirka raayaan siraa qabamee ture. Alamma garuu natti himachuu fayyee hedduu kan si galatoonfachuutti jira. Waa galatoome maali anis beekee hedduu takkaan si jaalachaa ture sumatti hin maddeen malee guyyumaan dura akkasitti dhufee kun oomiyyoon tarafaa itti dallaallee kana godhu jiru naan jeeni miyyoo tana gartee dallaalticha kana hanga lubbuu wareeguu walii jaanee gaafaan harkaa baatee tiyyaa jeetiin abdii guddoo sirra kaayyadha jechuudha. Akkasumas gartee illee egaa waan gartee dureenuu anis guyyumaatti dhuftee irraa si jaaladha jettee galatoomii galata guddaa si mala ammallee taanaan borullee taanaan ati tiyyumaa jechuudha. Takka hin shakkiin biyya tana keessatti waa hunda siimiin godha. Kun siin hin malu kabiraatiin siif itti dabalee kun siin malu siin hin malu niin beekaa. Guutuutti naqee iddoo bashannanaa iddoo gartee suuparmaarkeet adda addaa keessa daaba gosa feetee fi fudhatta. Akkasumatti gartee iddoo bashannanaa ta'e da'inee immoo booda jaalala teenya ni beeksifnaa jechuudha. Akkami haadha abbaa keetti xiqqoo booda dubbifnee itti himtatis akka booda gabbarallee waan barbaadaniin kanna ati immoo haadha abbaa kee itti himuun barbaachisaa. Akkasumaame haadha abbaan kee waa jeenire dhugaa akkasa
Garaa kana dhaana goote immoo dhungontee ture. Bu'aari waan jennee. Wallahi dhungontee garaa kana dhaana goote. Garaa kana Ammoo jaartii qabaattee natti qaba. Garree takka ta'e an takka waaqayyoo siif kannee badhaase unka irruu takkaan qabduusi tolche sansankaa. Yoo jettee na seente onnee tokko bahakka irruu takkaan qabduusi tolche sansankaa. Yoo jettee na seente onnee tokko bahakka. Gaafa immoo as keessa jaartii qabaatte lubbuun isni baati yaadni baati lulachuutu na sana hin jiraan qosni beekame. niin beekelaa. Hayyee. An dhugotti immoo jaartii qabaadhee siitan akkamittiin soba. Ni jira biyya namaa sana keessa waa hedduu jira. Jaartii qabaadhee akkamittiin soba. Waa hedduu jira laa. An bareedduu akka ta'etti tan sobuufillee carraa ittiin carraa gochuu. Maaliif karaa seeraatiin alhamdulillah an ilma dardaraati hin fuune ilma dura biyya tana keessatti kan dhufe waggaa tokko. Kalaas waan fuudhaa keessa jiru jechuun maa biyyuma baruuf kana kanatti hin jira malee jaalalattuun seen. Si bareedduu tan harkuutu jaalalattuus nan haqeen dhugaa waan sittiin ollaa. Ani saddaqu. Maaliif hin saddeene? An dhugaan sawa. Gaafa qabaatte immoo ni jiraadha itti yaadin ammoo ni jiraadha dunia kanarra. Akkasuma kalaas. Akkana na gootee boo. Takka oo gartee an gartee si sobee hogguusan kalaas harkaan feete ittuma deemtaa. Mita halas. Yalla tan takka abdii kuti lubbuu tanaa si hin kana. Si jeemoo lubbuu tanaa si kan naan jeo. Gaafa na kajuute gaafa hin beekummoo. Mungkin jibu sitti. Mayyana dabarsuu jirte jarraa. Carraa kee meeqa dabarteetiin as keessatti. Hayyee bidigaa hay tiruun nan galmat daleeyde. Galatoome. Hottu gaatees haramdee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya kun amma nyaannillee nu dhiyaatee jira. Hotta anu afaan namaa illee tolchee kaawwatan hin beeku. Ni taa'ame. Harka jiri mi'aawu. Akkam hin mi'aawu. Harka kee harka milkii rabbi haa godhu. Sila akkanuma jiru hunda na nyaachiftee kanaa miti gabbadde hin ganaan gaa. Yeroo hunda na nyaachifte maboota. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya kun ammaan talagaa. Waan afeerraa baleettiin teenya nuuf itti fatarreeti. Yeroon tun nu bira halkan hojjechaa jira wanta. Hiraatiin nu itti nyaannee jira. Kun akkasuma naaf bireendiin xiyyaa tana. Akkam bireendiin xiyyeetu narraa laala uummatan. Akkamitti? Ibsiif. Siraan shakkii ta'u mishaan. Maal? Eegaati na jaalatte waliin jirra. Anis jaaladhe maal jechuun maal shakkii akkamtu jira gaas jidduu. Maaliif hin jirre? Maaliif na shakkii Jaartii qabaattee hin beekaa? Jaartii maal? Deemtee guyyaa keessa galgala halkan deemtee as turaan jirti yennimi deemtee bultee ganama dhufta. La an takka deemee deebi'ee buleen beekon. Isin manichi bultan gartee xiqqeessoo gaa halkan zaalamarra hanga isaa jaat dalagaa qaba. Yeroo isin dhuftan dhufeetiin rafaa. Ganama kun onaa achi qabu. Ay waa sana maa uqa. Ay osoo nakaan godhanne gaa karaa wajji buluun hin ta'u. Akkana buluun jen mana kana reegan nu kan wallaa kana reegan. Ollaa kana waan manichi kana jechuu qeeti. Aywa. Tuanis gaa manaan kireeffadhee qaba akkamittiin natti bira bulure. Antara takka waan dhugaa sana. Taa akkana na rakkinaa kaa ta'e. Daabu kam jettamee ati asirran nu jidduu dubbadhu gaama. Bulii manichaa namoo. Isin mana kana bultanii manichiitiin bule. Akkasitti hin ta'u. Maali dalagaatti yaa fagoo. Dalagaatti yaa fagoodha man tanan bakkiin dalagaa. Torbaan tokko taa'ee achi booda amma shakkiin baatanii jechuudha. Egaa hordoftoota keenya kun ogaadhaa ni beektanii wayii shakkitee torbaan tokko halkanii guyyaa taa'ee kun nu bira jiraadhu achi booda akka ati jaartii hin qabnetti si amannaa naan jiru jiran. Anis nin godha kalaas. Maali waanuma hunda waan nuun harkannaan hatta oona wareegame barbaachisu kafalee sargachuuf qophiidha. Naaf itti qabuuf daansa hundi wanatti addachaa tanii jallachuu. Kan sanumaa hore deemtee giseedhaan guyyaa feete ooltee dhuftoo maal jechuudha akkanni. Jala amma boodan si biraan deemu. Laa. Nono annan beeytuudha. Maaliif si biraa deemu? Nin beekama. Garuu gaa dalagaa biyyi tan ni beektu dalagaa malee hin jiraatanii. Halkaniin dalagaa beektan daawamna kiyya halkanii. Halkan saa meeqatti seenaa? Halkan saa jettiin biyya tanatti amma fakkeenyaaf saa jetti deddeemuun ta'uu ni beektate. Halkan saa jetti deemte ganama saa meeqa dabsa? Saa jaa seenaa saa jaa abbaan takkatti hin dhageenyanii yookaan akkatti.
Ati immoo sa'a jaatti deemtee halkan ganama isaa ol lama dubte leesh maal jechuudha. Laa amma fakkeenyaaf ganama asrii yeroon deeme amma galgala halkan sa'a lama yeroon seene ganama za'a jettiin ba za'a jetti gaamanta ganama subii fajrii tan deddeemee dhufuurra achi iddoo bulteeti jira achumatti gartee hirriba jawaati qishoo takka rafee sanuu siin na dura deddeemaa hirriba kamtu na jira. Hayyee tuttusaa xiqqishoo takka illee kan dhageenya. Tuttusaa oda geete guyyaa kan kalaat tijaabte. Tamaam sii galeeme anammoo takka tijaaladhee an gartee ateetiin shakkini kun ogeelee teetilee gaafadhu ijjaannoon akkanan kara biraatu lallaalee nama deemu kan hunda naggoodhe kalaas. Nama nagee ati gaafa miskiina biitte. Wal mareedha hundaafu. Namni yaaticha illee ni garte miskiinummaa isaa. Eessatti agarte? Maali na yeroo baay'ee nool hin jirti maal nan beene noonu maali man na jijjiiramuu barbaadda. Laan xiqqoo hin dadhabee jira sanuma min gaafees gaafadhe malee hin biraa. Duruu waa'ee hiyyaarraa moo maali jeen Dhagee kaa. gurra jalan qabatee numtii isaanii warra si jaalatee naaf itti baasuu deemu hin beenu. Hin jirtu. Akkam Taasiree. warra naaf itti jaalatee hin feene naaf itti baasuu deemu malee wanni takka wanni gartee si duwwaa waa dalage yookaan waa ijjaanuu lallaaluu handalaa ijji silaalte tabiraatu laaltu Afaanuu gubbaayyee borootaa naaftaa. dhugumatti hin baanaan dhugumatti Amala dheeraa taatedha. laa amala dhiiraatti osoo hin ta'in gaa amma mataa na nooqachiise laa dubbiin teetun mataa na nooqachiise nun meedaa butti dubbadhu gaa geelee teetarsiitu waliin biyyatti illee waliin turtan waa hunda waliin quba qabdan Isin akkanumatti naaftii. hinaaffaatan nama qabdi way bar maaliif gabbaatee kalaas dalagaa dhiisuudha Akka mana bira ta'e feetii. dhugaa bar amma fakkeenyaaf daabo biyya tana keessatti hojjetan malee yoo gartee namu karaan fiigee walitti fidete malee beektaa biyya abbaa keenyaan jirru manni keessa teenye irraan tan haasoo inni kun beeke kira nu gaafata. Ayyaa maallaqaa hin beekamu. Nyaanni nuti nyaannu bishaan nuti dhugnu maallaqa biyya tanatti. Ooyiruun jiraattee ooyiruu teenya irra facaafannee galchinu beektaa. Kanaafuu gaa dirqama deemnee dalagachuun. Beekamu ayyaa. Ammoo yeroo gartee boqonnaa Ati maaliif qabutti akkana baalaatti qaqqabdaaf? Laa akkasii miti shakkee dhiisee maal ta'an. Laa. maaliif bargeeleen teessee dhuguma baatte waa hundinuu gartee karooraan deemtee karooraan jiraanna gartee adeemee dalaguu yeroo hanqa qabutti ammoo boqonnaa sibiraa jette ni balleessite immoo isin bakka sanatti. Hin balleessin illee tolchite. Eewwa boqonnaan kiyya sibira ammoo yeroo hojiidhaa yeroo hojiiti hojiidhaaf kallattiidhaan kan nuqamu takkasiiti. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya hundi keessanuu bakka jirtanii nageenya keenya badhaadhaan isin naa dhaqqabu. Waa'ee narraan tanaa naaf fireendiiti jettana kun oolaa. Jaalallee tiyya bareedduu tanaan harkadhee kannaa rabbiiti alhamdulillah tan harkachuun takkasiitii kun obboleettiiti jettana isillee geelee fireendiiti jaati. Isis sittiin cabsatillee. Takka wanni takka sitti hin dhagahame maali naatu gartee nama sii ta'u haala mala bareedaa nama gartee sillee bulchuu asitti hin dhabanne lafa sii godha. Bareedinni nama dalagu nama dalagatu. Eewwa nama dalagatu haala mala qabu. Kana laayik gochuun nu gargaaraa jennaan. Bam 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 bam.